turtii yeroo muraasaa booddee walitti deebineerra. Kan isin hordofaa jirtan immoo toora YouTube Oromoo Sportiiti. Akkam jirtu jenneeti kan nuti eegallu dhimmoota gurguddoo jedhaman lamarratti daqiiqaa gabaabduu keessatti isin biraan geenya. Inni jalqabaa taphaa waancaa Carabao England bara 2025-2026 kilaboonni xumuraaf darban adda ba'aniiti kan isaan beekamanii guyyaa kaleessaa fi dheengaddaa taphatameen jechuudha. Kilaboota lama Wembleytti wal falmachiisuuf beellama qabateera jechuudha. Turtii ji'oota tokko booddee akkasumas kubbaa miilaa erga dhalattee har'a guyyaa 41 guuteera. Dhimmoota kana lamaan irratti si waliin turtii taasifna daqiiqaa muraasa keessatti jechuudha. Kan isin hordofaa jirtan toora YouTube Oromoo Sportiiti. Viidiyoo kana share like gochuudhaan eegala. Akkasumallee toora YouTube kana subscribe akka gootan kabajaan isin affeerra. Guyyaa har'aa akkuma dura isiniif kaase kubbaa miilaa erga dhalattee waggoota 41 lakkoofsisamaniiru isiniin jedheera. Maaliif inni yaada kana isinii kaase akkamitti yaada kana isiniif kaase kan jedhu akaasnu Portugal mandara Madeira jedhamtu keessatti kan inni dhalate. Portugal mandara Madeira keessatti akka inni dhalate irra deddeebiidhaan toora YouTube keenya irratti isiniif hojjedhee ture. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro har'a waggaa 41 lakkoofsiseetii kan inni jiru. Seenaa saa ooni isinitti hime akkuma dura isinitti kaase mandara Funchal Madeira jedhamtu keessatti akka dhalate isiniif kaaseera. February 5 bara 1985 tokko jedhee addunyaa kanatti ergama kamee booddee kubbaa miilaa addunyaatiin nama yeroo jalqabaatiif taphataa professional goolii 1000 lakkoofsisuuf lakkoofsonni muraasti qofti hafedha. Kilaboonni kanneen akka Andorina Nationalii fi Sporting Lisbon ammoo ijoollummaa isaa keessatti yookiin Youth Career Academy isaa keessatti kan inni dabarsuu danda'e. Sporting Lisbon isa guddaa Manchester United, Real Madrid, Juventus, Manchester United amma ammoo Al Nassr keessatti. Bara 2002-2003 Sporting Lisbon keessatti taphoota yeroo taphatutti gareen Sir Alex Chapman Fergusoniin durfamu taphataa kana argee gara Ingiliiz akka dhufu taasifame. Sporting Lisbon keessatti taphoota 25 qofa kan inni taphachuu danda'e. Goolii 3 qofadha kan inni lakkoofsisuu danda'e. Manchester United keessatti waggoota 6 dabarseera. Taphoota 196 taphateera. Gooliiwwan immoo 84 lakkoofsisuu danda'eera. Gooliiwwan lakkoofsise kana malee Manchester United keessatti keerariinsaa keessumaa kan inni bara 2008 galmeessise addunyaan yoomiyyuu kan dagattu miti. Waancaawwan jiru jedhaman kilaba isaa wajjin injifateera. Dhuunfaa isaatti immoo Ballon d'Or irraa haga Golden Boot'itti injifachuu taphataa danda'eedha. Taphataa yoomiyyuu hin dagatamne. Addunyaan immoo taphattoota addunyaa kanarratti jaalataman jedhaman keessaa tarii qixxee Meesii yookiin immoo Meesiidhaa ol kan inni kan inni caalee jaalatamudha jechuudha. Manchester United keessatti laphee namoota hedduu boojee laphee namoota hedduu jaalatamee taphataan kun kilaboota hedduu biratti akka barbaadamu isa taasise. Kilabni guddaan addunyaa kanaa yeroo baay'ee Barcelona yookiin Real Madrididha. Taphataan cimaa jedhamu tokko abjuun isaa inni xumuraa Real Madrid keessa taphachuudha. Kanammoo taphattoonni baay'een isaanii yeroo achi deeman argitaniittu ijoolleewwan yookiin taphattoonni walakkaan isaaniif milkaa'ee keerarii bareedaa qabaatu walakkaan immoo osoo isaaniif hin milkaa'in kan hafan baay'eedha. Kan hin milkoofneef garuu baay'eedha. Gareth Bale Tottenham keessatti argine, Real Madrid keessatti osoo hin argin, Hazard Chelsea keessatti argine, Real Madrid keessatti osoo hin argin, Trent Alexander-Arnold Liverpool keessatti argine, Real Madrid keessatti osoo hin argin, Estivao Flamingo keessatti argine, Real Madrid keessatti hin argine.
Ardaa Guular Meesii warraa Turkiyyee Fenerbahce keessatti argine Real Madrid keessatti arguu hin dandeenya. Akkasuma immoo kanneen akka Cristiano Ronaldo fa'aa immoo Real Madrid keessa waggoota 9 dabarsan keessatti immoo seenaa addaa the legend kan jechisiise Madrid keessatti taphatee caalaa goolii lakkoofsisee baay'ata. Champions League Awurooppaa irra deddeebiidhaan kilabicha wajjin nama injifachuu danda'eedha. Tapha xumuraa hedduu irratti goolii hedduu nama lakkoofsisuu danda'eedha. Har'a maaliifiin waa'ee taphataa kanaa kaasaa jirra? Har'a maaliifiin bakka dhalate Funchal Madeira irraa kaasnee haga dhaqnee Saudi Arabiyaa geessaa jirra? Taphataan kun guyyaa har'aa waggaa 40 faasaa fixee 41 faasaa qabachaati kan inni jiru Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Seenaa jireenya isaa duubatti deebinee yoo ilaalle seenaan isaa baay'eedha. Seenaa nama gaddisiisu hedduudha kan inni of keessaa qabu. Daandii qulqulleessuurraa eegalee haga maatii hiyyeessotaa biratti dhalachuu. Abbaan isaa sababa dhugaatiitiin sababa inni irra deddeebiitiin dhuguu sababa inni irra deddeebiidhaan dhugaatii dhuguutiin haga lubbuun isaa darbutti osoo kubbaa miilaa taphatu abbaan isaa akka lubbuun darbe ammatti mamutti chaalenjiiwwan kana hunda taphataa dabarsuu danda'eedha. Nama jalarraa kaasee 0 yookiin duwwaarraa eegalee bakka guddaa gahuu danda'eedha. Dhalootaaf nama fakkeenya ta'uu danda'eedha. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Har'a waggaa 41 guuteera. Gooliiwwan 1000 lakkoofsisuudhaaf lakkoofsa muraasa tafa yoo xiqqaate goolii 39 waan akkasii kana qofatu saafa Cristiano Ronaldoodhaaf. Waggoota 41 kana keessatti Juventus keessatti, Manchester United keessatti, Al Nassr keessatti, Real Madrid keessatti seenaa dalageera. Baalaan Doorii yeroo 5 injifateera. Taphataa cimaa FIFA yeroo hedduu irra deddeebi'ee injifateera. Champions League Awurooppaa injifateera. Waancaa kilaboota addunyaa injifateera. Portugal keessatti umurii waggaa 15 gadi, 17 gadi, 20 gadi, 21 gadi, 23 gadi irratti taphateera. Biyya isaa Portugaliif gooliiwwan 143 lakkoofsisuudhaan immoo taphataan isa gitu hin jiru. Biyya isaatiifis akka addunyaattis taphataan goolii hedduu biyya isaatiif lakkoofsise haga Cristiano Ronaldo hin jiru. Mindaawwan argatu keessaa namoota yookiin ijoollee harka qalleeyyiidhaaf qarshiin inni ji'aan baasu kan Sadio Maaneen baasu gadi miti. Ganaman ka'aa haati manaansa yeroo dubbattu jiimii hojjetee kee dhufee boqotaa ciree isaa nyaatee mana jiimiitti deebi'a. Qaama isaa eeggachuudhaaf nama halkaniif guyyaa hojjetudha. Kanaaf waggaa 41 keessatti wayne yerooniin kophee isaa ganaa waggaa 40 sun guutiin yeroo kophee fannisu Michael Carrick hiriyyoonni isaa yeroo kophee fannisan Sergio Ramos kilabanni keessa seenu bakka dhabetti waggaa 32-33 kophee osoo fannisanii waggaa 41tti miilli isaa bitaas miilli isaa mirgaas ammas taphattoota ciccimoo addunyaa kana keessaa tokko akka ta'u taasisaa jira. Kun immoo dadhabbiin inni guyyaa guyyaatti agarsiisu. Hojiin inni guyyaa guyyaatti hojjetu halkanii fi guyyaa dadhabe osoo hin jedhin qaama isaa eeggachuudhaaf wanti inni hojjetu nama cimaa jedhamu haga ammaa osoo hin keessummeessin kan inni ture hojiiwwan inni hojjetuudhaani kanadha. Cristiano Ronaldo. Namoonni hedduun zaggoot. Falmii guddaa qaba beekamaadha. Cristiano Ronaldo fi Lionel Andreas Messi gidduutti falmiiwwan hedduutu jiru. Lamaan isaaniiyyuu zaggootoo jennin nu fudhachiisaa nu amansiisaa. Cristiano caalaa Messi caalaa kan jedhu garuu falmiin jiru hedduudha. Har'aaf garuu Messi dhiisnee har'a guyyaa dhalootaa Cristiano Ronaldo waan ta'eef zaggoot jennee waamnan. Zaggoot har'a waggaa 41ffaasaa qabateera. Waggaa meeqaaf kubbaa miilaa kana keessa tura namni kuni? Waggaa meeqaaf kubbaa miilaa kana keessatti nu tajaajila? Waggaa meeqaaf ija keenyaan argina? Waggaa meeqaaf isa argina laata?
CR7 waggaa 41 keessatti Ballon d'Or injifateera. UEFA Men's Player of the Year injifateera. European Gold Shoes injifateera. World Best Player injifateera. Wancaawwan 34 keerar isaa keessatti injifateera. Champions League Europa injifateera. UEFA European Championship injifateera. Gooliiwwan 140 riikardi kan ta'e Champions League Europa irratti jechuudha kan inni lakkoofsise. Assistiiwwan 42 ta'an lakkoofsisuu dabarsee kennuu nama danda'edha. International Career isaa akkuma diriirsiniif kaase taphoota 226 irratti hirmaatee 143 lakkoofsisuutiin nama jalqabaa fi nama jalqabaati. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Wembley gubbaatti Arsenal fi Manchester City waliin falmachuuf beellama qabataniiru. Gareen Professor Liam Rosineriin durfamu Chelsea injifachuun xumuraaf darbuu kan danda'e Arsenal ammumarraa kana booda kan nu hafu waancicha Emirates geessuu qofadha jechuun dhaadachuu irratti argamu. Pep Guardiola gama isaaniin waancawwan akka kanaa xiinsammuu taphattootaa fi deeggartoota akka dabalu himuun Arsenal injifachuun dirqama akka ta'e ni kaasu. Waancawwan afuriif morkachaa kan jiru gareen Mikel Arteta Arsenal tokko jennee kan eegallu waancaa Carabao kanaan akka ta'e taphattoonni kilabichaa ni dubbatu. Kilaba isaanii duraanii Chelsea irratti goolii 3 kan lakkoofsise Kai Havertz gareen amma jiru waancawwan hundumaa injifachuuf humna akka qabuu fi Mikel Arteta waliin milkaa'uu akka barbaadu ni dubbata. Champions League Europa bara 2021 Chelsea waliin osoo jiru goolii injifannoo Manchester City irratti kan lakkoofsise Kai Havertz Arsenal keessatti guyyaa murteessaa akkasii irratti seenaa hojjechuu akka barbaadu ni dubbata. Manchester Cityn Newcastle United dirreef deeggartoota isaa fuulduratti goolii 3-1 injifachuun dirreedhaan alatti immoo goolii 2-2 injifachuun walumaa galatti tapha dhaqaaf galaa goolii 5-1 injifachuun xumuraaf darbuu isaa mirkaneeffatu. Arsenal gara dirree Stamford Bridge malee goolii 3-2 injifate. Dirree isaa Emirates gubbaarratti immoo 1-2 injifate. Walumaa galatti qabxii walii galaatiin 4-2 injifachuun deemsa isaanii gara Wembley mirkaneeffataniiru. Kilaboonni lamaan ammumarraa walitti dhaadachuu irratti argama. Pep Guardiolaan Mikel Artetaan ilma kooti. Ilmi koo immoo maal akkanarraa baratu waan beekuuf bareecheen isa injifadha jechuu yoo dhaadatu, Pep Guardiolaan ammoo ilmi abbaarraa barate hin xiqqaatuufi jechuun dubbachaa jiru. Taphattoonni Arsenal ammumarraa waancaa kana injifachuudhaaf carraan keenyas bal'aadha ni injifannas jechuudhaan dhaadachaa jiru. Walumaan kan ilaallu ta'a.